Nagan ararri jaalalli waaqayyoo sanifaa waa'eetu obbolaa koo jaallatamoo fi kabajamoo afuuraa saaroon tuubii jalatti kan argamtan nagaan ilma waaqayyoo isa jiru isa jiraatu kadhisa ture har'as immoo isa jiru biraatee sanifaa waa'eetu an obboleettiin keessan saaraan nagaa guutuun qaba qixaan jirutti isinillee akkuma kana abdiif amantii guutuun qaba jechuudha guyyaa irraa immoo walaloodhaan qabadhee isin gidduutti dhiyaadhee jira jechuudha egaa mata dureen walaloo koo ogummaa jedha. Namni kamiiniyyuu ogummaa ni barbaachisa. Namni ogummaa hin qabne deemee tabbaba'uu hin danda'u. Fakkeenyaaf barsiisaan tokko utuun ogummaa barsiisummaa yookiin immoo hin baratiin ka'ee barsiisuu hin danda'u. Ogummaa ittiin barsiisuu hin qabu waan ta'eef ogummaa barbaachisa. Gara fuuratti gaafa deebinus immoo jechuudha. Kiristoosii wajjin jiraachuudhaaf ogummaatu nu barbaachisa. Biyya lafaa kana keessatti nuti orma waan ta'eef akkamitti biyya lafaa kana keessa akka ceenu ogummaa nu barbaachisa. Kanaaf waa'ee ogummaa walii wajjin ilaallan. Gara walaloo kootti isiniif darba jechuudha. Saaroon tuubiidhaaf immoo haaraa warra taatan subscribe, share gochuu hin dagatina. Akkuma kana immoo hiriyoota keessan affeeraa kootta irratti hirmaadhaa. Sagalee waaqayyoo guyyaatti addunyaa kana deemnu beeknu waan ta'eef dafnee facaasnee ergama nurra jiru baafnee utuu deemnee kan jiru dhaamsa kiyyaadha jechuudha. Walaloon kun ogummaa jedha. Macaafa keenyaa 15:30, macaafa keenyaa 15:3-5, macaafa keenyaa 23:19 kanarraa argachuu dandeessu jechuudha. Kallattumaan gara walalootti dabarra jechuudha. Walaloon qindeessee isiniif dhiyeesse jechoota mi'eesseen garaa keessan diimesse. Ogummaa ogeettii namaa ni ijaarsa mana namaa. Teessumni kee gubbaa waaqarraa dubbii kee mootota ajajjaa. Dubbii kee mootota ajajjaa. Mana kee sirreeffattee miidhagdee teessuma kee ol butattee isa si argachuu hawwee fiixattee laattee sammuu sabantee keessa sixxee teessee karaa jireenyaatti agarsiiftee samii banamaa ol waaqarraatti hintee. Samii banamaa ol waaqarraatti hintee. Fuulli ifaan nama gammachiisa. Oduu gaarii lafee cimsa. Ati yaa ogummaa namni si barbaada. Gaafa dhuftes furmaata laatta. Hibboo hiika dhabeef furmaata fiddaa. Hidhaa hiiktee nama gammachiifta. Iji waaqayyoo iddoo hundumaa jira isa hamaaf gaarii ni arga. Gowwaan gorsa baasaa tuffata namni ifata dhaga'u inni hubataadha. Atis kana jaallatta keessa seentee hojii hojjetta. Dubbii afaan saara teessee mootota ajajjaa. Atis yaa obboleessaaf obboleettii mee dhaga'i takkas yaada kee daandii qajeelaa irratti eegi gara itti gortu sirriitti beeki galaanni ursee dhufu si fuudhee darbaati baroonni kee hunduu gabaabaadha jabeessi qabi furiin kee Yesuus hin dhufa. Osoleen ogeettiidha ganamaan sammuu ishee bantee mixis karoora jireenyaa shaakalchiiftee kan ganaa dhufuuf yaaddi dursitee ogummaan ishee adda qalbiin ishee ati dhugumaan nama barsiifta dursitee. Qalbiin gowwaa rarra'aadha waa meeqa lakka'a bulee ka'ee dukkana daggalaa daaka siin dhiisee beekumsa ofiisaa abdata takka turee isumatu boolla isa gata inni kanan beeku ollaa bakkee komata. Qaroona laaltee si argite fageessitee inuma milkoofte ganamaan toltee bakka galma ishee si kaawwattee boqonnaa galgalaaf suma kaadhimmatte. Haqaaqame beektaa sootuma jettee laatta murtii illee ni hin dogoggortu dhugaa ilaaltee ni laatta haqa karaan qajeelee dhufee si hammata gumbiin si hawwee. Teessumni kee adda bakka argamaa jarjaraan ofii galaana daggalaa daaka. Ati jirta nama biraa fagoo miti dhiyoodha kan qalbii qabuuf ati jirta karaa jireenyaa itti agarsiifta.
Ogeessa ogummaan badhaadhe sammuun isaa banamee si wajjin jiraatee hundumaa ganee qajeelfama kee baatee gaaras ta'e dachaa bu'ee atis keessattaa fi badhaasa jireenya ulfinaallee innis kan abdatee imaanaasaa sitti laadhate imaanaasaa sitti laadhate ogummaa mi'eessituu jireenyaa ni caalta ati dhamdhama dammaarra addunyaan kun alaa'ee badaa ati garuu yeroo hundumaa sanuma jireenya qabbanaa namaaf laatta dacheetu raafamaa samiitu dho'ee waan qabannaa dhabaa ati teessee kolfitaa gaafa isheen awwaaraan baddu ilmi namaa siin hin qabne wajjumaanii kan inni badu galatooma shalom walaloo kanumaan goola beera jechuudha. Channelii Saaron Tubii immoo subscribe godhaa koottaa irratti hirmaadhaa isiniin jedha jechuudha. Bakka sana eebbisu eebbifama.